maal ta'e waa'ee gara Yaman kanaa baar tokko baarsuu fi ani beektanatti fakkaata. Waa wallaaltumini wallaa Yaman sana keessatti saayifaa kana caala ture. Mana bal'aa keessa galaa jireenya bareedaa jiraata. Jireenya bareedaa ijoollee isaa jiraachisaa. Hojii gaarii qaba ture. Makiinaa qaba. Namni xiqqaa guddaan Oromoon naqu kun achi buufatee achitti nyaatee dhugee dubartiin akka nama mana haadhaatti intalli haati manaasaa sun baay'ee nama gaariidha ijoollee shawaa kana. Baay'ee dhugaa rabbii nama hundi akka haadhaatti ilaala. Nama hunda Oromoon hundi bira qubateetu iyyuu hojii seenan hojii dhabeellachuma taa'a. Hunda kana xiqqaa guddaa gara hundarraa jiru nama dhufe kana ija tokkoon laalti. Maal godhan sitti fakkaate nama sa'aatii soomaafaa kana warri sangaliin faan kun akkuma isaanuma biratti faqara. Nama takka mana isaanii sana keessaa naftu. Ittuma inaafanii jireenyuma isaa kana gaddanii abbaa hiyyeessaati lafa Oromoon itti rakkate hunda makiinaa isaa qabate. Wanni saaraa onni keessa illee hojii dhagee bira dhaabbatee gargaara Oromoo. Tokkommoo bal'oo jedhaniin saayiba isaati. Baar kana ijaan filaalanichi keessatti. Namni nu qabnu isa jedhanii namoonni akka ijaatti ilaalamu Yaman keessatti isa ture. Maal godhanii sitti fakkaate kaa ittuma inaafanii inaaftuun ittuma gaddanii itti gatta'anii siirii itti dalaganiitii dura kara dubartiitiin itti dhufan. Achi booddee kanatti dalaganii maal godhan seeti akkuma hojii isaa sanaa jibbee galu godhan. Hojiuma isaa sana kee jibbee hojii ittiin jireenya kana manallee yoo nagahu fidee kana keessatti illee ijaarratee jedhanii Harar keessatti illee inni nama Harargeeti. Nama beekamti fakkaata gara bakka lamaatii kan nagahutti qabadanii. Jireenya hojii sana hojjete akka hojii awwaalaa hojjetan natti fakkaata. Jireenya isaa kana kulli akka ittiin jijjiiree jiru akkamii akkatti jiraatan kana akka hojii isaa sana keessaa galu godhanii amala durii takkaa mana isaanii keessatti gammachuu kolfa malee baay'ee walii galu haadha manaa isaatis baay'ee cimtuudha. Haadha manaa isaa kana wajjin baay'ee nama gaariidha. Seenis walii galuu amma isa booddee amalli isaa hin jijjiirame. Gaafa amalli isaa akka malee ta'e jedhu ilma baay'ee dubartii gamna isheen nama barates nama sammuu qabu nama baratteedha. Irra argiteetiyyi dhattee ishee kaasofsiifte haa gaafa haalli isaa kun qayyaramee jedhu. Jennaan maal godhan sitti fakkaatee qoricha wayiitti kennaniitiyyi shaayitti dhiqii danfisii atis isaafis buusii ofii buufadhu. Inni yoo rakkoon kun itti jiraatte yookiin hin eqqisa hin diddiga ol guura yookiin hin lolaa akkanatti ofii buufadhu isaafis buusiin agartaa jedhanii isheenni gaafa kana gooteetu inni tuma afaanitti si'uma tokko faamatti liqimsee hin ajaa'a jedhe maa hin ajaa'uudhe dhaqee guuramu eegalee ooqqisuu baatiruumiitti fiigee achii booddeechi addeebi'ee dhufee summiitti naannatti hidhee ramshaa godhee mana keessaa baqatee bahe. Akkasittiin itti deebiteetti himte maaltu itti seenee qabare isa booddee hin wallaannaa eeguu milikkita kanarratti arginee jedhaniini maaltu qabare inni shukuxiillee ofirraa qabaa billaa kanallee wanni billaa dhiirridatee deemu kan hin jiran waan akkasiillee mudhiirraa qaba. Namni tokkotti siqee balloon kun immoo saayiba isaa lubbuudha. Saayiboota adda addaa kana qaba. Namni tokkotti siqee irraa fuudhuu dadhabe gaafa kaanii manuma baqatee hojii qaata dhiisii keessaa galee mana baqatee adeemee bulaa balloo kana faabira saayifticha saafaa kana bira dhaqee bulaa isatu sossobee uffata namichi duru harraa boree qayyaratu uffata ofirraa qayyaruu niisee isa kana sossobee mana fidee dhufee yoo uffata irraa qayyaruu fidee dhufu haadha manaa kana ijaan argaa dadhabee akka inni iseenillee isuma kana akka mangistiitti ilaalti haati manaan isaa beekee jara isaan akkana walii galu akkana wal jaallatu kan argitu kan saayifaa kun waayyuu miti biratti immoo sadii sumiyyaa isaanii namni ka jaraa akkasuma mul'ataa miti durachi keessatti. Waayyuu miti kan isaanii kan jara sanaa olaalte jireenya laafii bultiin ijaarradhaa hawwita. Amma isa kana kunoo isii ijumaan argaa dadhabeen siin jedhaa. Akkasittiin dalaganiseetu namicha kana cimsee siin ga'e jedhanii addaanii kuu qabne dirree amatti baasanii addaanii hinna jedhan gadhiiftu malee jedhanii haadha ilmaan afur waliin qabanii haadha ilmaan afuriitti durba sadii fi dhiira tokko qabu. Attammaan intalli isaanii guddatte intala geessudha guddoodha.
Amma kee kanan siin jedhaa achii booddee sii kan arguu dadhabee bishaan mana kanaan qamma solee summii naa kenniti tente naa kenniti jedhee alaa nyaataa bishaan illee shagamtuu alaa bitataa mana bal'oo kana taa'aa eegasii guyyaa tokko naa qabaa jettee hiriyoota manatti waamtee yoo qabame billaan kunii fi meeshaan ofirraa qabu kun irraa fuudhame malee sheekillee itti dhufuu hin danda'u rukutuu danda'a sheeka yoo dhufellee jedhanii sodaatanii gaafa kaanii shuggutii makiinaa keessatti dhiisee gaafa dhufu isa sana malaan jalaa fuudhanii dhoksanii billaa irraa fuudhuu dadhaban. Billaa kana gaafa kaanii hin qabnadhanii gara nama afurii ta'anii qabanii irraa fuudhanii nama afur ta'anii qabuu dadhabanii yoo achi seentii narkaa fuudhadhee achitti baafatee jedhu saayibticha isaa lubbuu kana bal'oo kana wajjin akka lubbuu wal jaallatanii harka kana baqasse bal'oo billaa sanaanii hin baafate. Hin baafate bade manarra. Hin bade jala deemanii dadhabanii har'a bakka kana gaheedhu inni qunnabu iddoo kana gaheedhu hin dhabu. Akka kanatti rakkatanii booddee keessa maal godhan seetee ijoollee isaa kan mokkaawanii jaallataa. Mala godhanii obboleettii waamsisan obboleettiidha. Maal jedhanii harabatul madrasaa baratanitti sabaa mataa baqassanii ijoolleen harabaa akkana jedhanii waama. Dhabanii telefoona obboleettiin sana obboleettiin qayyaranii kanaadha manaa kana telefoona jibbu. Achiin booddee waamanii wayyoo mucaa koo manaan barkanuma manaa bahe manaan ariitee mucaa koo jeefte yoo jedhu bakka dhokate sanaa ka'ee fiigee dhufe. Gaafa dhufee jedhuluma seenee haadha manaa gaafa kaan walirraan kaafne rukute isiin jalaa maxxee isa booddee nama waamanii malli maalam abbaa waraanamu balloon egaa fayyisa waraaname kanarraa fayyee torban ga'ee abbaa waraanamu amma akka taanii qabne billaa kanarraa fuudhuu qabna raafuun akka itti sheekatti waamuu qabnadhanii itti baay'atanii hiriyooti. Ittiin iyyatanii utuma jedhuu sheekallee fidanii mana keessa kaa'anii jiranii isa dhoksanii maa inni jaa'u jedhaa natti jaa'adhaa maal jedhaa akka ittiin gaafa ol seenee jedhu dhokatanii ta'anii balbala hin cufanii balbala qollofanii itti seenaniitu itti nammanii qaban. Yoo itti nammanii qabanii jedhan haati manaa isaa kun akka dhiiraati satti gooteetu billaa sana wanni isaa keessaa fuute akkasittiin isa kana jalaa fuudhanii dhoksanii qabanii gatteessisanii harkallee biillallee hidhanii teessisan. Akkatti teessisanii isa booddee sheekisiruma mana keessa dhoksanii jiru hin fidanii sheekirra qara'uu jalqabee inni iyyee maal jedha waan si ajaa'ibu jinniidhaa fi siirii itti kan itti dalaganii isa booddee jinniin halkan utuu deemuutu ilmoo korra jette jinniin irraa dubbate kan siirii kun immoo xaarree Itoophiyaadhaa dhufne. Abadan Fatihaaf adda baafnu malee deemuu hin dandeenyu. Isaaf Fatihaan adda baafamu malee socho'uu hin dandeenyu jetti karraa laala. Xaarree Itoophiyaa Funyaan itti qabee qorichatti godhe itti qara'e gubattee gaafa fala wallaaltee jettu irraa baate innichis irraa ba'ee inni kun haga torbanii haga inni gad hin baane godhanii wallaananii qorichaa ittiin dhiqachuun funyaanitti gochuufiidhaan obaasuudhaan shaayii danfisanii kennanii fi achii fayyee ka'ee waan godhaa ture kana boo'ee ilaalee argite. Isaadha manaa kana deebi'ee goolaa ture kana godhaa ture kana deebi'ee boo'ee dhiisuu didee akkasitti warri kun nagaatti darba. Gaafa moonni fayyee ol ka'ee jedhu maal godharree aduu hin jalaa namne maa fayyee jeeoo jedhanii jedhan. Isii makana hiittu malee dirreetti ba'anii haadha manaa kee kana hiikii jedhanii. Maal na goote maaliif hin hiika? Hiittu malee sii makana intala wayiitu horii sii kenninaa. Horii isinii kennaa alatti eessisa jiraachisaa na fuudhuu qabnu hin jette intalli tokko horii nu nyaachifte dirreetti ba'anii bara. Namni sun Najjaa jedhama. Tokko immoo amma inni tokko toobatee irraa deebi'ee eenyu maqaan isaa Rabbi Allah. Saahiba Jerusalem maqaa isaa nan dagadhee. Kan Najjaa sanaatu sammuu keessa qabatee jira. Jara lamman egaa kan ittiin isa warra dugda duuba isaanii egaa kaadhi qabdee warra jara kan hojjisiisu. Achiin booddee akka kanatti ilaali wiittu malee maal na goote seetu lakki akkasittiin tokkotu teessisee si nyaachise jette
kan horii qabdu teessisee nyaachiftu seesi hoosimna heeyittu malee. Irreetti ba'anii bara addunyaa irratti akka waan akkasii argiteeti. Akkanaan dadhabanii akkamittiin haadha manaa koo utuu hin jiruu haadha manaa koo maqaa kaaftu yoo jedhee namicha sana dhaqee mana tol fuudhee reebee wanni godhee jara lamanuu koon isa barfidee mana ofiitti fidee hidhee koon illee saaltichi isa dugda duubaan dhufe kan dugda duuba taa'ee hojjechiisu sun walitti dhufe jara lamanuu walitti hidhanii balloo kana wajjin adabaa turan. Achiree warri akka sheexanaati warrattiin siirii daladhu kun namtittiin dachaa jedhamu mana keessatti dhamdee teessu maal gootitti akkaatee jinni wajjin haasofti mana keessa teesse. Kaameera karaa meeqa bananii kaa'an. Wama gurraacha dheeraa tokko dhufee girgiddaa warra afaarratti waa barreessa laal mana keessa deeme. Akkuma qilleensa. Yoo ciikaanii doon jedhee dhuma bada. Utuu wanni sana hordofteen argita. Dirreetti kaameeraa abbaa manaa gaafanneedhaan gara torbaafu meeqa hiine jedhan mana keessatti. Maal godhan sitti fakkaate jireenya warra kanaa balleessuudha. Halkanii guyyaatti xaaran. Halkanii guyyaatti dalaganii. Karaa maskootii fidanii waa kaa'uudha. Makiinaa isaasii lamatti deebi'anii cabsan. Jara kana nyaachisan obaasaa. Ji'a soomanaa achii nyaatu achii dhugu. Yoo rakkatanii gargaara. Maalumaamnu caaleedha halkanii guyyaa itti dhukkubfatanii rabbi guddaa sodaadhu. Halkanii guyyaa jala gad dhaabbatanii itti deemanii dhaqanii makiinaa isaa guyyaa lama cabsanii. Isa si'a tokko hin cabsanii tolfate. Isa lammataa kana hin cabsanii bokkaa guddaa roobee makiinaa isaatti bishaan guute. Waan godhu wallaalee gaafa sana wanni fudhatee qutiisa sana fudhateetu manaa bahe. Maal godhan gaafa kaan immoo namatti tolchanii qabanii waan ijatti nama afuufan sana jetta afuufanii dhaqanii immoo dukkana wayii keessatti dhaqanii hidha. Haati manaa kun jala deemtee dhattee oona isaan keessatti hidhanii sana keessaa balloo wajjinii dhaqanii lafa isaanii itti hidhan sana keessaa barbaada meeqaan fala meeqaan dhaqaniitu ganni torbanii ol taa'e achi keessaa dhaqanii baasa. Achii bahee galee jalaa gad dhaabbachuu didanii booda maal godhan seeta. Haga hiraarsanii ilmaan isaa gadhiisee ilmaan akka jaallatu gadhiisee mana ofii gadhiisee jiruu keessaa galchanii waggaa oli fala wallaalee gara biyya arabaa wanni kanatti badadhee saaraa keessa namichi kaleessa nama dhoowwu. Gara saaraatti gara wanni kanan deema jedhee gara umaan moo'eessan deema jedheetiyyi saaraa kana keessa miillaan ka'e. Haadha manaadhaa iddoo biraan naqadhee deeme dhaqee adaniin makiinaa achuma dhaabee achiin deeme eegannis walakkaa wanni kana ga'ee jedheetu namni ati quba qabdaa baaroo deeme baar gara biyya arabaa deeme saaraa keessa isaa deemu agarree jedhanii himanii. Bu'aa turte haadha manaan isaa suni utuu karaa deemanii namichi daldalaan horii irraa fudhate daldalaan karaa nama dabarsu horii irraa nyaate ana isin keessa bakka sanatti dheeni inni jalaa badee utuuma deemanii karaan harkaa badee eega gara ji'aamoo meeqaa karaa kana deemanii waan nyaatan dhabanii waan dhugan dhabanii galaan harka jirtu saaraa caakaa gaara kana keessa deemu. Du'anii oolanii dhaammatee ilmaan koo amaanaa jedhee haadha manaan illee du'aayinaa godhi dhiifama jedhee jireenya walmaan kootiin qayyara haga ilmaan kun harkatti teessee beeloftuu hin eeggadhu hojjedhee buluu dadhabe jedhee tan bahe malee isa jaalladhee si dhossee hin baane yoon dubbadhee natti iyyitaa na dhowwita kanaaf si dhokadhee bahe jedhee yoon gaara kana keessatti hafe dhiifama naa godhi jedhee seellee ilmaan koo amaanaadha fuudhii gadi naa guddisi. Waa hunda finneerra du'uun danda'a addana keessatti bishaan hin jiru namichi nu fuudhee bahee bade ol ilaallaan saaraa gadi ilaallaan saaraadha lafa sinqalaa hunuma deemna waan tokko hin argine amma du'a malee hin eeggannu jiru jedhee wasiyaa dhaammatee waan uummata gara yaman jiru kanaafis obboleessa ko akkana godhanii booddee keessaa nami gariin babbadee faca'ee dhume nama lamatutti galanii isa booddeetuma jedhanii wataadara warra uumaan sanatti jarritti ba'a. Akkasittiin hin qabanii rabbiin akkatti lubbuu isaa falmu eeganni namaan illee dhiifama naa godhaa warreen itti gadditanillee dheewwasiyyaa du'aaf kaadimee bakka tabsaan qabu lammaffatii jedhee jarri qabanii jedhanii isa kaan achiin kara Itoophiyaatti darbanii waraqaa lafaan qabu
Baarimmoo kayyaman kana ayyama lafaa qabadanii waraqaa isaa sana laalanii hidhaa darba hidhaa keessa kaa'anii hidhaa baasanii fidanii adan kanatti darbanii isa kana fidanii achitti darbanii rabbii lubbuu isaa kaa'ee ji'a tokko ol booddee fidee ilmaan isaatti naannessee ilmaan isaatti galche. Waan jarris achi sun dalaguu hin siin jedha. Warri kun halkanii guyyaa goomachuudha. Jireenya jiraa jibbuudha. Itti ta'anii harka qullaatti hambisanii haganni bahee saaraa keessa deemu godhanii miilla. Akkasitti rabbiin immoo naannessee ilmaan isaatti deebisee fidee dhufee galchee namtitti gaafa akkasii halkanii guyyaa isan achi jiru illee asii haadha manaa doorsisaa siirii fudhattee dhuftee karaa maskootiitiin. Utuu akkanatti immoo rabbiin akka maraachuu godhe ofii naasoftee namtittiin kanatti daladdu kun akka warra kana irraasitee harka qullaatti hambifte kun akka maraachuu taate baar kun baay'ee gara balleessa. Haati mana harka ofiitiin itti waamte halkan haasaa bula. Inni iyyaa dadhabanne na qaqqabeettee baar kana kadhattee haadhi manaansa. Achiin booddee akkasittiin fuudhee namichuma halkanii guyyaa isatti goomatee jiruuf jireenya isaa dadhabee kana godhe kana fuudhee ishee gaggeesse jinnii fi siirii inni dalagu sana irratti qaraasisee keessaa baasisee amma namtittiin nagaa taateeti gariitu dide malee isaa kun nagaa taatee jirti. Baar akkasittiin jiruu isaa balleessanii booddeedhuma kana reefuudhuma fooyya'ee ilmaan ofiitti gad dhaabbata. Amma immoo maalitti dhufarree ballootti dhufan. Tokkotu immoo jira ka toobbateellee irraa dhiisuu abdii jedhama maqaan isaa. Nama kan iraarse kan jiru ilma namaa dha'u kan akka qilleensaa utuma si fuuldura rushuu hedee akka qilleensaa asii badu ofumaayyuu jinni adeemta. Kakatee toobbatee ka'ee ammallee deebi'ee akka sanatti deebi'ee jarri munaafiqa wanta siin jedhee. Toobbatee ka'ee ammallee itti deebi'ee illaa ammaa kana balloo kana maal sitti ergu wanta tofeeguu qabdu. Dubartiin tokko miskiina ta'ee sitti dhufa. Ilmoo qabattee lafa itti galabbaa manaan darabbii alatti ettee sitti dhufa. Ina zantaa fi kunoo ilmoo qabattee lafa seentu rabdeettaan teessitti. Oluma seentee mana kee kanatti siirii sitti daladdee seen jaraan harka walirraa qabdee jireenyuma kee dhuunfattee keessa teessoo ol seente. Intaluma yoo caaltuu jedhamtu tokko argite nama kana daradduun fakkaannetu ka'ee mana isaa dhaqee abbaa manaan isee da'ee jiru dhiisee biraa bade jeeniiti ilmoo sana qabattee kaatee bira dhatte. Inni haati manaa bira hin jirtu ilmaan durbaa lama qaba. Gargaaree waallee kenneef horii kenneefi deeme abadan hin deebi'u mana keessa. Deemi kan tala kara dhuftara deemi bakka jirtutti gargaaraatii deemi. Takka inni denteesse maal gootere namichatti waamte. Namichi maal godhare wayyaatti waa dibii itti kenni jedhee wayyaa isaatti waa hubi maal godhe itti qaade wayyaatti waa godhe itti kenne. Wayyuma kana itti darbitee onni goote balloon eegasii waan tokko wallaalee waan jedhu waan isu wallaalee hin teesse wayyaa sana keellottee itti kennitee hin geeyate hin taa'e namicha achitti waamte namicha achitti qaqqabe. Maal godhare waan yuutuubii kana keessa dalagatu horii mana keessaa qabu akka intallitti jiraattu walii qoodanii. Maaliif immoo sitti seenu? Haasidummaa alaa duwwaamni jireenya kee dabarfatu. Siraatessanii si jazbeessanii kaa'aniitu waan ati yuutuuba kana keessaa qabdu waan ati kiisii keessaa qabdu sirkaa fudhatu bara. Jireenyuma keetti abbaa ta'anii keessa taa'u ati ganaa miskiina taatee karaatti baata. Amma maal godharree isa kana balloo kana lafa innis akkuma kana lafa namni rakkatu. Lafa warri siirii kanaan uummata raatessanii maal godhan kanaa deebi'ee gargaaru. Kana jiruu nu dhowwee jedhaniitiyyi isa kanamma maal godhe tokkaate siirii garaatti illee nu baasan jedhii garaatti illee nu baasanii ofii hin jazbeessanii warra godheen jazbeessanii amma bakka wayii dukkana wayii keessatti dhanii guyyaa tokko argisiisu du'aaf jiruu keessaraa ilmaan isaa gara madarasaatii baarfaa kana fuudhee fi isaantu ijoollee lama harkaa qabaa isaantu gargaaraa jira. Isa mana maalitti galarree isa manaa baasanii isa siirii garaatti nyaachisanii wallaalchisanii raatessanii waan innaasa waan hin dhiisu yokkoo maraataa bakka hundeettuyyuu fuudhanii dukkana wayii keessa galchanii hidhanii minaa yoo fedhaa achitti kennanii yoo fedha ittiin kennan achi keessa galchanii intala tokko wajjin mana isaa keessatti galanii taa'aa jiru jechuudha. Mana balloo kana keessatti galanii taa'utti jiru. Galee taa'aa jechuudha namichi kana irratti hojjete kun. Baar immoo eega sanaati mana kootti hin galu balloon barbaada malee utuma jedhu utuu barbaadu dhaqee namichi harka bu'e kunoo amma. Ol seene gadi ba'uun fala taate balbala qabachuun hin danda'amudha. Balbala oo qabatte harkachuumatti si gogaa'edha.
ummati jinni wajjin dalagaa jinniidha beektaa ummati siirii dalagu kun jinniidha ofiiyyuu jinni waliin kan jarru hojjetu. Baarol seenee ummanni guyyaa meeqa ol seenee gadi ba'uu dadhabe manicha keessa bal'oo arguu dhiisiiti ofiillee dhaqee hidhaa keessatti seenee kun achi keessa jira jechuudha. Yoo utuu hordofte waa sana nagarta. Balloon du'aaf jiruu keessa jira jireenya ilma namaa keessa ruuhiin keessa jira namni beeku hin jiru. Mana isaatti namichi galeeru balbalatti xaxedhanii siirii waa hunda xaxee balbala kana kan tokko hin dandeessu. Gadin baa jedhee baara akkatti gadi ba'u wallaala. Akka kanatti fatanaa kana kulliidhaan uummata jiranii. Abdiin akkasuma dargite abdii jasbeessanii jiru dhowwanii kun dubartoota tottolcheenii mana dhowwate akkuma siin jedhe adeemee nu jasbee bultii jaarrachuutiin hin qabu fuudhuutiin hin qabu kan inni dhufee waamatti dalagu inni ukkata akkuma siin jedhe illaa ammaa kana deemeetu wanni irra bula ganda mana namaarra deemee bula wanni arabii kaan akkatti kennu wachi keessa deemee bula jiruu keessa hin jiru jedhe. Balloo fi baarillee jireenya kaleessa jiraatan keessaa ba'an. Baar jireenya gaarii inni kaleessa jiraatu keessaa fuudhanii ol galchan hojii isaa keessaa ol galchan. Amma immoo eega sanayyuu jireenya sun badee lubbuudhumaanu ilmaan keessatti jiraatu eega jedhamee sababa obboleessa isaatii balloo kanaan immoo dhaqee kun harka jaraatti galanni illee waanuma gara sana keessa jiru yaa obboleessa koo waanuma achi jiru yaa rabbi wallaahi tuu sila harka ofiitii waa godhani uummata sana waama fuudhanii lafatti gadittiin qadaadan. Uummata har'a kakate boritti deebi'a. Har'a gorsee namni karaan kun badiidha maaloodha yoo jedhe si fakkaatanii sobanii kanarraa deebinee jedhanii sitti dhufu. Hin kakatu. Bor kunuu bakkuma sanatti agarta. Uummata rabbi kafare waan tokko waan rabbii diinii rabbi waan tokko ittiin fakkaata. Amma akkasittiin namicha abdii jedhan sanatu akkasittiin biyya sana kaddiin ijibbaachisuutti jira karaa dhiiraatiin immoo kan akkasittiin biyya qiyaamaa. Jiruuf jireenya ilma namaa keessa hin jirre keessa ilma namaa godhee jiru tokko namicha sana achi keessatti kanatti namni rakkataa jira amma dubbii Saayidii faan kaaseetanii wanta achi keessa jiru waan qabaa miti jireenya nama meeqaa balleessa jireenya nama meeqaa diigee barbadeesse mana nama meeqaa diigee jira siin achi keessa jiru sun siin jedhuu fi amma hayyuu kanaaf hin jedhee hayyuun kun miidiyaa tokko irratti affeeramtee yeroo reefuu Saayifuu baay'een turin tokko. Waa islaamaa kan akka namatti dhalateetti raasaa turte. Ijaabi amantii makam keessatti iyyuu dubartii yoo sattarattee adeemte bareedaadha. Ijaabi kun baay'ee nama shaffana baay'ee nama bareechaa. Kabaja namatti godha jetteetu iyyuu haasa'utti turte. Intala maan uffadhattee ofirraa fuute kun jaallatte akkasinitti fakkaatama seenaa haasoftu kan namni gaarachuu danda'adami. Wayyaa kan ofirraa darbite kana taate nagaa sitti hin fakkaate. Waanumatti xamaxamanii itti tolchantu kana kullii godhe. Saayid amma yoo tiktookii kana laayifii seensentee waa haasofteetu itti rakkatina rakkadhu bal'adhu sana keessa jiraata itti gubadhu sanuma keessa jiraata itti gaaf durii. Ammarra maali machuutti jirtu akkuma kana himattutti dalagan jechuudha. Agartee akkuma kana himattu gaafa Saayidii Yamanitti kufe sana barbaacha dhaqee haati mana onsitee baate kufe sana bo'aa turte mucaan kun obboleessa waan bira taa'ee sobaa ture. Har'a tokko gaafa durii ta'e gaafa Saayidii hidhaa seenu sana immoo inni itti turte beeki. Maarree akka jibbitutti dalaganii jiru eessaa yoonni laatire itti tolchanii jiran. Kanaafuu adaraa wallaahi Saayidumma kanallee tokkoffaa rabbumaan sharra'a akka gattaa akka sabrii godhatu. Lammaffaa maskiida kennatee uummatatti kana dalage kanarra rabbiin ilmaansaa akka argisiisu aduu kan rabbiin akka irraa cabsu. Du'aa gochisiifachuu qaba maskiida keessatti horii kennee du'aa gochisiifachuu qaba. Inni kaanu sheeka bira dhaqee inni sayyuunis irratti qaraamee wanti isaan irratti hidhame irraa ba'uu qaba. Yoo kanan ta'e waan tokko nagaa jira sitti hin fakkaate. Nagaan jiru. Maal godhan amma isa akkuma ni deemuudhuma fiiguu. Horiin meeqa miliyoona meeqa yoo qabaattee yuun fixxa. Yoo achuma deemtee baafta ta'e asuma deemtee baafta ta'e achuma deemtee baafta ta'e akkanuma fixattee harka qullaatti deebita. Akkasuma dalaganis akka miskiinooftu argite gattaa'ee akka dhabdu sabrii akka dhabdu dhaabata tokko akka dhabdu akkanuma siiraarsanii akka deeddee akka isaanii sana taatu gad deebite. Kanaaf dugda duuba ta'anii abbaa dugda duuba taa'ee dalagu rabbi beeka haasidii uummatu dalaga dugda duuba taa'ee jechuudha. Kanaafuu utuu yoo inni didellee yookiin manatti itti fidu
agartee yoo inni naqu jedhee didee manatti itti fida. Sheekuma kana sheeka jajjaba waliin haasaaniitu manatti itti fidu. Akka kana godhu nama sadiitu kana manatti itti fidan isa dhaquu didu kana. Ayyuullee inni qullaa kanatti wanni godhee jiru waanumatti dalagameetu godhaa jira. Waan biraa waan amantii islaamaa faarsaa turte kanaan dura. Wanta ka godhe waamatti dalagamte kana godhee jira isee. Saayidillee wanti feesisu tolfameedhuma jira. Maa inni haga miskiinofte akka isaanii taatu dugda duubatti deebite. Jireenya si dhowwu jiruu keetti ciisa dhabu. Kana lammaffaan egaa rabbi isaan aafiyu. Rabbiin ol ta'e aafiyaa isaaniif kennu. Qalbii isaaniitti isaan deebisu. Kanarraa immoo eega fayyanii kaanii maa inni amantii irratti jabaachuu. Amantii irratti jabaachuu yoo jara kun akka feetillee sitti daladdee si gargaara. Utuumatti miidhamtuutu si gargaara. Yoo amantii irratti jabaataate. Kufteen kuftuu keessatti miidhamta malee kufteen kuftu. Amantii jabaachuu. Dubartoota kanallee amantii barsiisuu. Diinii irratti akka isaan jabaatan gochuu. Akka hadiisa dhaggeeffatan gochuu. Maaliif seete? Amma yerootti amma sooma qabaadhaa. Namni islaamaa tokko waliin odaa sooma soomuu danda'a. Soomiin isaa yoo fudhatama. Amma suriyyaa kana wajjin sooma sanarratti hun araaramu jedhaa ture qalqii. Nama rabbii jedhi jennaan amma namni tokko tarkaanfatee waan godhaa kanarra darbee ba'allaa jedhee kadhataa ture yaada manaasaa kana. Takka nageessu waa'ee rabbiisa. Dhageessu. Si ajaa'ibsiisa. Akkamitti rabbii jedhi jennaan namni kanarra tarkaanfachuu danda'a. Akkamitti ji'a soomanaatiin namni ofii malee sooma sooma. Namni islaamaa tokko. Iseellee gadi yoo rabbi walitti araarse. Akkuma isaan diinii baratan quraanuma rabbii akka baratan hadiisa rabbii miidiyaama kanarraa ta'anii wanni godhutu hin ta'ini gaddeebi'anii akka isaan diinii baratan irratti Sa'iid ofii isaatiifis rabbi isaa fayyisu ofii isaatiif gaddaa of ilaalu. Dubartoota kanallee rabbiin hunda isaanii walitti deebisee waan tokko dhiisee TV irratti ba'anii isaan wanni ta'uu dhiisee akka isaan quraana qaraan akka hadiisa dhaggeeffatanii akka gaddeebi'anii ilmi rabbi irratti baratan quraana irratti baratan gochuun baay'ee barbaachisa. Baay'ee barbaachisa. Namni yoo amantii hin qabu ta'e sabriis hin qabu. Waan rabbitti fidu wannuma humnaanan deema jedhee yaada. Waan rabbii dhiise. Du'aayin rabbii akka isa gargaaru. Kalami rabbii akka isa gargaaru raanfatanami. Yoo hadiisa dhaggeeffanne. Yoo hin qaraane. Yoo waan rabbii jala hin deemne. Wannuma sana malee humnumaan deemu horiin deemu malee wanni rabbi kuwaatti hin fakkaatu. Sun immoo kasaaraadha. Miliyoona miti biliyoona meeqa qabaadhu. Ati du'aa hin qabdu taanaan waan tokko faayidaa hin qabdu. Ati sodaa rabbii hin qabdu taanaan waan tokko faayidaa hin qabdu. Waan ati hojjettu keessa kalami rabbiin jiru taanaan waan tokko keessaa hin qabdu ati. Kanaafuu kanarra jabaachuu qaba. Rabbii warratti isaan naannessee irraa wanni isaan jabeeffachuu qaban dura diinii rabbiiti. Ayyaa rabbii barachuu barsiisuu hadiisa dhaggeeffachuu. Akkasi. Ammatu dhuguma isiinis utuu akkanatti diinii qabdu ta'e guyyaa soomaatu hoonnaadhaan sooman soomtu. Rabbii jedhi yeroo jedhamu rabbi irraan tarkaanfattu. Summaanni imaana wallaaluun imaan afaaniin haasa'uu duwwaa miti. Onnee keessaa qabaachuu qabda. Obboleettiin sana rabbiin isaa sidhaa kafalu dhugumatti dhimma keenya kanaan gartee yeroo hunda akkanumatti gartee nu hordofaa jirti baay'ee gartee nu wajjin rakkataa jirti. Rabbiin gartee isaa sidhaa kafalu waa'ee gartee warra yaman kana warra yamanii yuutuubiroonni yaman jiru. Dhugumatti haalli gartee isaan wadarratti dalagaa jiran rabbi sodaa dhiisanii nama silaafuu sodaachuun hafee jira. Rabbi sodaachuu dhiisanii jireenya walii gartee wal balleessuu bakka miqanyummaa wal xiqqeessuu guddina walii jibbuu bakka hojii isaanii kana jechuudha. Mee amma taariikha gartee biyya isaanii deemaa jiru waan addaati. Waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Rabbi nu gargaaru. Ani dura yamaniin deemaa jeetiin qophaa'ee ni hadhee jechuudha. Amma lubbuun gartee abbaa ta'e asumatti gartee rabbi si haa tiisuu malee sayyidoo gartee yoo gartee rabbi nagaan haa fidu amma sayyidooleen gartee yaman deeme achumatti cal naafilleen dabaluu bilbila cufaadha abdiin silaa ifiifuu gartee haala biraa keessa jira ifiifuu gartee mana galu jedhanii ani dhugumatti baay'een gartee hojii harkata jira jechuudha. Sammuun tiyya halkan yoon gartee gadi rafa jennee rafa jee saa lama isa caalaan riba rafu. Jidduudhaan birig akkatti mutaalaa jechuudha. Dhugumatti. Ayyuun gartee duraan gartee akka lubbuu kanatti gartee saasaan gartee karaa kiyya fayyadu akkanumatti gartee ofirraa muree hambisee jechuudha. Isinillee gartee narraa haftee. Numa gidduudhaa gartee waa bu'anii jiran jechuudha. Saayidoon ammoo
dhugumatti yaaddoo hamaa keessa hin jira mataa kiyyaaf jechuudha. Isumaaf jechuudha. Gaafa jalqaba gartee asirraa deemu adan ga'uusaa qofa adan ga'een jira magaalaa adan ga'een jira jee nagaan xiyyaarraa bu'eetiin jira jee hanguusa qofa natti himee san booda kun hangammatti torbaan hin geenye cal abdii dawwalaaf wal hin garre naan jira yeroo garii gartee hara deemaa yeroo gartee bilbila isaan dalaguu ijoollee biraallee ni dubbisee waan qabatama takka gartee hin harkanne jechuudha. Innummaanuu gartee fayyaa qaba dhiiroo sadummaanuu gartee lubbuun jira moo hin jirudha. Moo huccuu darbeeti daandii gubbarra fiigaa jira moo akkamii waan iyyuu yaaddoon ta'e jira. Rabbummaan gartee nama gargaaru haasaa obboleettii teenya kanarraa ergaa isiin haasoo dabarsite kanarraa waan baay'ee gartee irraa baratan jabdiin qaba. Du'aa nu godhaadha rabbiin gartee hunda keenya nu atiisu. Amma gaa qamisuma kiyya kanaa gartee ani shakkuu eegalee jira jechuudha. Qamisuma kiyya kanaa ajaa'iba dubbii jabaatee bara. Mee eessa dhaabbannaa eessa gatteenya haala kanaan jechuudha. Fitinaadha bara. Yaa obboleessu ammayyoo waa balaan buute rabbi nu gargaaru. Waan jiru hojii firsi miraan gaa inshaalla rabbi khairaa godhuti. Namni gartee hanga dhumatti daawwatan lakkoofsa tokko tokko gaayis. Yuutuubiin kun yuutuubii asubirraa isa lamaffaadha. Asinillee yuutuubii kanallee gartee sabiskiraayib gootanii maatii ta'uu hin dagatinaadha. Nagaan naaf tura namni gartee hanga dhumatti dhageeffatanii xumurtan lakkoofsa tokko tokkodha. Nagaan naaf tura. Salaamu alaikum.